Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ooltiin nagaa dhaggeeffattoota keenya, sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala kanaa eegaleera. Har'a magaalota naannoo Amaaraa hedduu keessatti hiriiratu ture. የአማራ ሞት፣ ስደት፣ መፈናቀል ይቁም። Ajjeechaan Amaara irratti kutaalee biyyattii garaagaraatti raawwataa jiru haa dhaabatuu ka jedhu ture dhaadannoowwan kan mul'isan. Walitti bu'iinsa torbee darbe naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti uumame irratti yaada bulchaa godina saba Oromoo. Shanee hidhate, shanee loltuu shaneetiin dhimma hoogganame gonkumaa kan agarsiisu hin qabudha kan kaasatti jiru. Kaaba Keenyaa Marsabiititti loon 400 ol saamamuu fi waa'ee dubartii dogoggoraan hidhaan waggaa 20 itti murame odeessaalee harkaa qabna. An Beekaa Toomaati. Naannoo Amaaraa magaalota garaagaraa keessatti ajjeechaa lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jira jedhan mormuun jiraattonni kumaatamaan lakkaa'aman hiriira bahanii mootummaa balaaleffataa oolan. Magaalaa guddoo naannichaa Baahir Daar dabalatee Dabra Maarkos, Waldiyaa, Dasee, Hayiqiif Saqotaan magaalota hiriirri keessatti bahame. Jiraattota hiriira bahan keessaa kanneen magaalaa Baahir Daarii fi Waldiyaa irraa dubbifne kana nuun jedhan. የአማራ ሞት፣ ስደት፣ መፈናቀል ይቁም። Ajjeechaan Amaara irratti kutaalee biyyattii garaagaraatti raawwataa jiru haa dhaabatuu ka jedhu ture dhaadannoowwan kan mul'isan. Dhaadannoowwan ciccimoo Itoophiyaan dhiiga ilmaan Amaaraatiin badhaadhuu arguu hin feenu ka jedhuu fi mootummaa irratti xiyyeeffatan fa'aatu mul'ataa ture. Mootummaan waan kamiyyuu caalaa nageenya lammiileef xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabaa ka jedhudha ergaan guddaan. የሚል ነው ዋናው። በእኛ ግምት ከ60 እስከ 70 ሺህ አደባባይ ወጥቷል ብለን ነው የምናስበው። Tilmaama keenyaan namoonni 60,000 hanga 70,000 ta'an ba'aniiru jennee amanna. Sababni guddaanis dhalattoota Amaaraa irratti ajjechaa fi miidhaan guddaan ga'u guyyaa guyyaatti ni fooyya'aa. Du'a keenyaan biyyi ijaaramnaan rakkoo hin qabu jennee eegaa turrus, duuti keenya omaatti osoo hin lakkaa'amin akka lammii hin barbaachifnetti fudhatamaa ta'e jedhamee uummata kana lafarraa balleessuuf hojjetamaa jiraachuu hubannee jirra. Uummannis ajjeefamuurraa fi buqqa'uurraa of baraaruuf gurmaa'uu waan qabuuf hubannoo uumuudhaaf hiriirri kun kan waamame. ራሱን ማደራጀት ስላለበት እሱን ግንዛቤ ለመፍጠር ነው ይህ ሰልፍ በዋነኝነት የተጠራው። Mootummaan naannoo Amaaraa ibsa galgala kana baaseen hiriirichi nagaan xumuramuusaaf dargaggoota hiriiricha qindeessan galateeffatee jira. Gaaffii dargaggoonni gurmaa'uu qabnaa jechuun hiriira irratti dhiyeessan mootummaan naannichaa akka simatu ka himan dubbi himaa mootummaa naannichaa obbo Gizaachoo Muluna, uummati naannichaa mootummaa naannoo cinaa akka dhaabbatu waamicha dhiyeessaniiru. Kanumaan walqabatee naannicha keessatti dhaaba mormituu jabaa akka ta'e sochiin biyyaalessaa Amaaraa Abin rakkoo uummata isaarra gahaa jira jedhe mormuun guyyaa har'aa waltajjii falmii filannoo dhiitee bahu dura ta'an dhaabichaa obbo Ballata Mollaa BBCtti himaniiru. አሁን እየተናገርኩበት ባለበት ሰዓትም ቢሆን ህዝባችን በከፍተኛ የሆነ መከራ ውስጥ ነው ያለው። Yeroo amma dubbachaa jirru kanatti uummanni keenya gidiraa keessa jira. Osoo kun ta'aa jiruu ammatti uummata keenyaaf tumsinee dhaabbachuudha dhimmi dursa kenninuuf. Falmii filannoo gochuun badii qabaachuu baatus mootummaaf beekamtii dabalataa kennu ta'a. Dhimma dursa kennamuufis miti. Dhimmi dursi kennamuufii qabu gidiraan uummata keenyaa akka dhaabbatu qabsoo karaa nagaa eegalame cimsuudha. Amma qabnuun sababa filannoo keessaa baanuuf hin qabnu. Gidiraan uummata keenya irra ga'u itti fufee jirus filannicha ni feena. Kanaaf filannootti ni seenna. ወደ ምርጫ እንገባለን። Oduus wal qabatuun mormii jiraattonni magaalota naannoo Amaaraa itti jiran kanaaf ka'umsa akka ta'e walitti bu'iinsa torban darbe godina Shawaa Kaabaa naannichaa keessatti uumame. Walitti bu'iinsi lubbuu namaa hedduu fi qabeenya galaafate kun haleellaa hidhattoonni ABO Shanee jedhaman raawwataniin uumame jedha mootummaan naannoo Amaaraa. Guyyaa kaleessaa BBC'n ka dubbise bulchaan godina Shawaa Kaabaa naannichaa hidhattoonni kunneen godina addaa saba Oromoo irraa ka'uun haleellaa kana raawwachuu dubbatan. Dhimma kanarratti kaleessa ka dubbifne bulchaan godina saba Oromoo obbo Ahmed Hassan qaamni ABO Shanee jedhamu godina isaanii keessa socho'u akka hin jirre dubbatu. Ka dubbise maatii olaanaati. Hidhattoonni ABO Shaneedhaa godina keenya keessa hin jiran. Godina keenya keessa ilaalchin ABO Shaneedhaa ni jiraata. Ilaalcha ABOdhaa namni qabaatu jiraachuu danda'a. Inni lammaffaan, kanaan dura namoonni nama ajjeesan, nama ajjeesanii gaafa seeraan barbaadaman nuyi ABOdha jedhanii sochii gochuudhaaf yaalii godhaniiranii namoonni hedduun qabamanii, namoonni shakkaman qabamanii hidhamaniiranii, namoonni saddeet barbaadamaatiidha kan jirani. Isaan kuni lola kana keessatti gahee hin qabanidha yaadin nuyi kaasaatii jiru. Lola kana keessatti kan du'e, kan madaahe, kan mandarriin jalaa gubate, kan buqqa'e Oromoo qotee bulaa ta'edha. Qotee bulaa keenya, qotee bulaa aanaa Jilleef Dhummuuga keessa jiraatu, gosa yoggaa ilaallamu gosan sadan makkannaa kan ta'an, shanan Jillee kan ta'an. Arxummaa Fursii keessatti manneen kan gubatan, kan du'an, kan buqqa'an, kan madaahan haaluma kanaan kan ibsamudha. Aanaa Arxummaa Fursee keessatti ganda gandoota argaman keessa baay'inaan ganda Caffaa Dirree, ganda Diimtuu Coqorso, ganda Ashawaaluxee, hamma ta'e immoo gandoota kaanirraayis akkasuma namoonni wanni jedhan haala kanaani kan jiru. Kuni kan agarsiisu qotee bulaa ta'uu malee shanee hin agarsiisu. Shanee hidhate, shanee loltuu shaneetiin dhimma hoogganame gonkumaahuu kan agarsiisu hin qabudha kan kaasati jiru. Fakkeenyaaf, rakkoon yeroo darbe mudate Axaayyee, rakkoon baay'ee nama gaddisiisu, rakkoo mudatuu hin qabu turaate kan ka'e humna addaatiin namoota bilisa ta'antu ajjeefame gaafa san. Isa amma deebi'ee uumame jechuudha, sadeen gaddaa isa gubaatii wajjin wal qabatu. Namoota qulqulluu, namoota diida ta'an, namoota suuqa keessa jirantu ajjeefame. Namoonni kun gosa qabanii gosa isaaniitu dirmate. Gosa isaanii wajjiniin humni addaadhaa walitti bu'e. San booda tuttuqee ofiisaatii baqate. Warri isaa wajjiniin hidhata uumanii, hidhata afaan Amaaraa dubbatanis jalaa maqanii, rakkoo sun uumame. Maanguddoon teenya kana dhaabuu hin dandeenye. Nuyi kan gochuu dandeenyu maanguddoodhaan uummanni keenya garasitti akka hin galle taasisu. Gosti jalaa du'eera, reeffa kaafannee karaa jala dhaabbatu hin dandeenye maanguddoon. Gosa gosarraa wanta ta'eefis, gosa tokko gosa lamas wanta hin taaneef, gosa gosarraa kan uumame wanta turaate humna oli ta'ee sababa kanaan rakkoo sun uumame jechuudha. Shanee waliin waliin qabatu yoggaa jennu kanarraa kaaneeti. Tole, amma aangaa'onni naannoo Amaaraas, bulchaan godina Shawaa Kaabaas ABO Shaneen lola kana keessatti hirmaateera, qonnaan bulaadhaan Axaayyee irratti humna qonnaan bulaatiin badiin hammana gahu gahe jennee hin amannu, dhimmi kun ABO Shanee wajjin wal qabataa akka jedhu kaasu. ABO Shaneen maaliif isin wajjin maqaan isaa dhahama yookaan godina keessan wajjin? Isa kana isaantu beeka. Yeroo hunda maqaan kun hin kennamaaf godina kanaaf. Eessa gaha yoo naan jette, hamma gaggeessaa keenya gaha. Gaggeessaa anarraa jalqabeeti shanii kan jedhamnu yoo maqicha ta'e jechuudha. Kanaaf maqichi ni kennama. Ammas eefa akkas kan jedhan ta'e qulqullaa'uudha kan qabu. Isa nani jedhus, isa isaan jedhanis, isa naannoon keenya jedhus, isa kaabineen Shawaa jedhus, qaamni galaltanyaan seenee qulqulleessuudha kan qabu. Raayyaan ittisa biyyaa waan jiru qulqulleessuu ni danda'a. Qaamni bilisa ta'e, qaamni dhimmi kun akka furamu qofaaf, nageenyi akka bu'u qofaaf qaamni socho'u dhimma kana akka qulqulleessu gochuudhaan dhugaa jiru, faaktii lafarra jiru adda baasuu ni danda'ama jechuudha. Godinni kuni godinuma ta'eetuma maqama saba kanaatiin waamamu qaamni fedha hin qabne ni jira. Kana barbadeessuun ni barbaadama. Kana balleessuun kan baduu danda'u immoo tokko yoo danda'ame seeranii, yoo ta'uu baate immoo haala kanaan. Inni lammaffaan akka biyyoolessatti siyaasa jiru balleessuudhaaf yaaddameetis ni hojjetama. Amma irratti masarri mootummaadhaa Oromoo wajjiniin kan wal qabatu wanta ta'eef, rakkoo bakka garaagaratti rakkoo kan uumaa jiru Oromoodha kan jiru qabsiisuudhaafis itti fayyadamuudhaaf kan deemamu natti hin fakkaata. Kuni gama koo qofa ni taa'ee hin yaadu. Kanaaf kuni yaaddamee uummattoonni Itoophiyaa, sabaaf sablammoonni uummata Oromoo irratti amantaa akka dhaban taasisuufis yaaddamee hojii hojjetamudha hojiin kun jechuudha. Raadiyoo BBC Afaan Oromootii kan dhaggeeffataa jirtan. Gidduutti immoo oduu gaggabaabseen isinitti hima. Pireezidantiin Chaad Idris Deebii lola gubbaatti miidhamuun lubbuun isaanii darbuu waraanni biyyattii beeksise. Waraanni Chaad wayitaa ammaa lola hidhattoonni magaalaa guddoo biyyattii Njaameenaa qabachuuf banan qolachaa jiru. Ajjeefamuu pireezidantichaa hordofees mootummaa fi paarlaamaan biyyattii diigame, ji'oota 18 dhufaniif manni maree waraanaa biyyattii akka bulchu murtaa'eera. Gareen dhaabbata riippoortaroota daangaa maleeyyii RSF kan walabummaa miidiyaa biyyoota addunyaa safaree sadarkaa baasu Itoophiyaan sadarkaa bara darbeerraa gadi buuteetti jedhe. Dhaabbatichi biyyoota 180 erga qoratee booda hojiin gaazexeessummaa 70% danqaan isa mudateera jechuun gabaase. Noorweey, Fiinlaandii fi Swiidin walabummaa miidiyaatiin wal duraa duubaan sadarkaa 1 hanga 3 yoo qabatan, Itoophiyaan sadarkaa 101ffaarra jirti. Ministeerri dhimma alaa Masrii Saamii Shukrii gara Naayiroobii imaluun dhimma hidha haaromsaa irratti pirezidantii Keeniyaa Uhuruu Keenyaataa waliin mari'atan. Saamii Shukrii biyya yeroo ammaa miseensa yeroo mana maree nageenya dhaabbata biyyoota gamtoomanii taate Keenyaatti dabalataan gara Komoros, Afrikaa Kibbaa fi DRC akkasumas Senegaal akka imalanis beekameera. Imala isaanii kanaan ejjennoo Masriin hidha haaromsaa irratti qabduu fi ergaa pirezidantii Abdul Fattah Alsiisii hooggantoota biyyoota kanaan akka gahan eegama. Sudaan Kibbaatti talaalliin Covid-19 kumaatamaan lakkaa'amu osoo uummataaf hin kennamin yeroon itti darbee faayidaadhaan ala ta'e. Qondaaltonni fayyaa biyyattii akka gabaasanitti talaalliin Covid-19 AstraZeneca jedhamu dooziin 60,000 osoo lafa taa'u yeroon itti darbeera. Oduun qabu isaanuma kana. Odeessa itti aanutti wayitan ce'u, kaaba Keeniyaa Marsabit keessatti walitti bu'iinsi gosoota jidduutti irra deddeebiin uumamu lubbuu namaa galaafachuuf qabeenya illee balleessutti jira. Haleellaa hidhattoonni ardaa Noorz Hoor ardaa Mooyyalee lafa Elle Diimtuu jedhamtu irratti guyyoota sadan darbe raawwataniin horii 400 ol ooffatanii, kunis horsiisee bultoota rakkoof saaxilaa jiraa jedhu jiraattonni. Lafa ollaa Elle Diimtuu Elleboor jedhamturraa sodaan kan baqatan Aaddee Diramuu Godaanaa akkas jedhan. Miseensi paarlaamaa aanaa Mooyyalee Abqaallicha Gufu horiin saamamuu mirkaneessanii mootummaaf iyyannee deebii eeguutti jirraa jedhu. Aslii Galgaluutu dubbise. Guyyaa 3 ka dabre gara Elle Diimtuu ka horiin diiramtu bobba'u jiru, horii 410f warri qawwee dhufee haadee irreen fudhate. Eegisi horii sun hin agarre. Sirkaala yaayuu riippootine majiibu sirkaala eegu jirra, waan warri nuun jedhu hin beeknu, ammoo gara majiibu hin argan. Isanii akka bulchoota lafaatti yoo cuuf mootummaatti guddoo iyyachuu jirtan. Iyyannoon teessan tun jijjiirama maatuu fiduutti hin jirtu jetti jiraattoti. Maan ennaani wanni kun irra deebiin hojja cufaayyuu horii akkanumarra fudhatanii yookaan nama ijjeessan. Dubbiin tun maaf akkana hammaachaa dhufti? Wanni akkanaatiif nu marti hedduu nagaa fedha, kanaaf iyyinee dubbannee sirkaala guddaallee nu dhagaahin. Ammoo wanni jira, obboleeyyan seensa gamsunii ta warri motorillee teessumni waliin taa'ullee hin feetu. Sirkaalli guddaallee waltillee namni hin oofu. Akkanaafuyyuu duubi teessumtiin waliin ta'e hin taane, ammoo namni lafaallee nama yaayyuu wasammaate waliin dhagahu. Namni hojii wasti gadi dhumne wallageettiin hin taatu. Warra gadaa haa hatta gabraallee ha booranaallee cufallee waltillee haamanii wanni kun hojja marti hedduu tolchanillee 2 3 bulan yaayyuu wanni kaan gad deebite. Nu ammoo akka viongozi ardaa Mooyaleetti itti maasaa nu naga feena, nama waliin taa'uun feena, ammoo sirkaal guddaa jechuun biyyuu jirra akka warri jidduu namechee waan kana haraka wallab namni wallabee horii walii fudhatan balleessu. Hojja cufa horii nama fuudhan. Warri duraan horii warra fuudhan illee hagammaa nam gari horii warra hin deebifne. Ka waggaa dabree, ka waggaa duraallee namni horii warra fuudhan hagammaa hin deebifne. Amma warra horii warra ar fuudhan kan akka bulchaatti horii warra in argatanii jettanii jechuu hin dandeettan moo horii warra akkasuma badee afaa arguu jirtan? Nu waan adan taataayyuu taane sirkaalee riippoortilee sirkaalee guyyaa 3 eegaa nuun jedhe eeguma jira. Gama kaaniin miseensi paarlaamaa ardaa Noorz Hoor ka hidhattoonni warraa horii ooffachuun himataman Abcaachuu Ganyaa gosatu walitti hammaatee mootummaa guddichillee nutti laafee jedhu. Horii saamaman garuu akka quba hin qabne dubbatu. Abcaachuullee ka dubbise Aslii Galgalooti. Lafumatti nagaan qabu. Gosumatti walitti nyaatee waladee kan guyyaa filatti horii wal irra wal ijjeese. Gosuma wata maate. Hojii nagaa waraana sirkaalaati. Sirkaala guddaati. Atti warra qaqqabee ida jala geessuu malee sirkaalli guddaan nu laafe waan kan tuuf. Horii 400f wayii ka Elle Diimtuu fuudhan kana warra laftan teetii fuudheedhaan. Ani hin beeku, waan akkasii dhagaye. Nallee nama nallee Nairobi jira, waan akkasii dhagaye. Achillee laftu namni hojii oftallee namni salaatu namni balleessanii hin jiru. Biitii ammoo akkas haasoftu warri akkas haasa. Ammoo dandeessitiin kun faam hin beeku. Walitti bu'iinsa gosaa kaaba Keenyaa Marsabiit keessatti irra deddeebiin uumamu kana abbootiin gadaa Booranaa fi Kagabraa irra deddeebiin furuuf yaalii adda addaa godhan illee hin milkoofne. Jiraattonni warra siyaasaatu harka keessaa qaba jechuun komatu. Waa'ee dubartii dogoggoraan hidhaa ganna 20 itti murame odeessa boruutiin qabannee deebina. Sagantaan har'aa kanumaa. Waan dhaggeeffataniif galatooma, horaa bulaa, deebana.